Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormatanii ittiin qabu mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis lolatti dhaabbachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadha. Egaa akka nama Sabbataan hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadha. Qajeelummaas akka maddaa sibiilattii uffadhaatti dhaabadha. Akka nama kophee kaa'atettis wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'a. Kudha jaha: Kana hundumaa irratti amantii akka gachanatti fudhadha. Isaan xiyyee isa hamaa sanaa warra boba'aa deeman dhaamsuu hin dandeessu. Kudha toorba: Fayyiin akka gonfoo sibiilaatti, sagalee Waaqayyoo akka beellaatti hafuura qulqulluu biraa fudhadha. Kudha saddeet: Kadhataa fi mataa keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan geeffamaa kadhada. Egaa kadhachuu ittiin amma itti jabaadha. Warra Waaqayyoo fi hundumaafis kadhada. Kudhan ani immoo dhoksaa wangeela jajjabinaan beeksisuudhaaf yommuun Afaan isaa dubbiin akka anaaf kennamutti anaaf kadhada'a. Diddama Akka dubbachuun anaaf ta'utti ijajjabinaan akka hin dubbidhuuf anaaf kadhada'a. Ani funyoo sibiilaatiin lafaan hidhameetti iyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'een argameen jira.